Ashama harkafuune yooyyaa jechaa hordoftootaa fi daawwattoota sagantaa Awaash Miidiyaa oduu qabannee isinii dhiyaannee jirra. Oduu teenyaa sammadumeessitti nu waliin turaa isiniin jenna. Oduu teenya jalqabaatiin lolli waraana bilisummaa Oromootii fi humnoota mootummaa jidduutti godhamaa jiru itti fufuun gaachanni saba Oromoo injifannoo gurguddaa galmeessee jira. Tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo fudhachaa jiruun kaadiroonni mootummaa akka arraafamaa kan jirtu kibba Oromiyaa keessatti gaachanni saba Oromoodhaa Cibraan hambaa aanoleedhaa tarkaanfii culluqaa fudhachuun warra biyya bulchaa jiru akka malee rifachiisaa jiran. Humnoota mootummaa kan garasitti ergame tarkaanfii irratti fudhachuun hedduu isaanii du'aa fi madoon adabuun hidhannoolee garaagaraa irraa hiikkatee jira. Hafteen Nadhii Gammadaa ilmaan Waaqoo guutuudhaa tarkaanfii humna mootummaa irratti fudhachaa jiraniin seenaa culluqaa galmeessaa kan jiran warra naannicha bulchaa jiruu fi hawaasa naannichaa maqaa waraana bilisummaa Oromootiin qabeenyaa fi mana isaanii ibiddaan barbadeessaa jiru akka isaan hawaasa Oromoo irraa adabatanitti barnoota laachaa jira. Haa ta'u garuu warri gubbaarraa ajaja kannuu kaadiroota ajaja isaanii dhageenyiin hawaasa doorsisuu fi sodaachisuuf manaa fi qabeenya irratti gubanis kun ammoo tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo fudhachaa jiru akka of duuba hin deebisnees jechaan odoon taane gochaan harkisiisaa jira. Tarkaanfii kanaan waraanni bilisummaa Oromoodhaa hidhannoolee garaagaraa harkachuudhaan bu'aa guddaa galmeessee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo naannicha dhiyeenya kana walitti aansuudhaan tarkaanfii fudhachaa jiruun kan duriin addatti warra naannicha hoogganna jiruun yaaddoo guddaa kan ta'e woboon lolli ammaan tana naannichatti gaggeeffamaa jiru kan dhaabbatu odoon taane kan waraanni bilisummaa Oromoo bu'aa isaa hawaasa Oromootti mul'isuu fi firii kana hawaasni akka dandamatu gochuudhaanis dubbatanii jiran. Waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen reediyoo qunnamtii dabalatee rasaasa 500 ol akka hiikkatee fi akkasuma qorichoota garaagaraa ogeeyyota fayyaa raayyaa ittisa biyyaarraa buufatee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhachaa jiruun humna mootummaa khasaaraa fi miidhaa cimaa irraan dhaqqabuun wal qabatee warri mootummaadhaa naannicha tasgabbeessina jechuun waraana hedduu garasitti erganis gaachanni saba Oromoo eeggachuun haxeettiidhe warra dirmachuu dhufe hundaa'uu haleellaa irratti raawwachuun akka isaan of duuba deebi'an dirqisiisee jira. Kana malees gaachanni saba Oromoo jiddugala keessattis tarkaanfii wal fakkaataa fudhachuun fageenya magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 40 caalle irratti tarkaanfii fudhateen humna mootummaa raasuun du'aa fi madoon adabuun burjaajeessee jira. Keessattuu gaachanni saba Oromoo kan jiddugaleessa naannawaa magaalaa Finfinneetti irra deddeebiin tarkaanfii fudhachaa jiruun warra naannicha hooggananiif yaaddoo guddaa kan ta'e kaadiroonni naannawaa magaalaa Finfinnee jiraatan hedduun isaanii bakka hoogganan dhiisuun baqatanii magaalaa Finfinnee keessa qubsuma godhatanii akka jiran gabaafamee jira. Naannoo magaalaa Amboottis tarkaanfii wal fakkaataa fudhachuun dhiyeenya kana hoogganaa waraana bilisiginnaa kan lola san irratti hoogganaa ture du'aan akka adabanii simanii jiran. Eega mariin Tanzaaniyaa milkaa'uu dadhabee lolaan milkeessina jechuun Oromiyaa bakkoota hedduutti waraana isii bobbaasaa kan jirtu impaayerri bilisiginnaa waraanni kun ammoo waraana bilisummaa Oromootii wajjin fuulaa fi fuulletti wal lolee injifachuu dadhabnaan hawaasa Oromoo irratti miidhaa adda addaa keessummachiisaa jira. Dhiyeenya kana eega mariin Tanzaaniyaa milkii malee xumuramtee Oromiyaa bakkoota hedduu keessatti hawaasa nagayaa kibba Oromiyaa Gujii Boorana akkasuma lixa Oromiyaa jiddugalaa fi kibba Oromiyaa keessatti ajjecha suuqanneessaa raawwachuu itti fufanii jiran. Lixa Oromiyaa keessattis kaleessa guyyaa magaalaa hawaasni bakka daldalachaa jirutti hawaasa reebichaamaa irratti raawwatee jira. Rasaasa hawaasarraa gadi qabaa kan hin jirre humni mootummaa bakka dargaggoota harkatti shanee deeggartan jechuun aarii waraana bilisummaa Oromoo irraa qabu dargaggoota irratti bahuu akkasuma hawaasa nagayaa uleen reebuu itti fufee jira. Dambidoollee keessattis gochi guyyaa kaleessaa raawwate gochuma kanaan kan wal fakkaatuu fi hawaasa nagayaa daldalaaf magaalatti bahee reebicha hamaa irraan gahuu jiraattonni himanii jiran. Duttiyaanuun marii waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti milkaa'uu dhabe gara mootummaa Itoophiyaatiin fashalaa'uu kaadiroonni tokko tokko ofiifuu walirratti dhiibbaa godhaa jiraachuun gabaafamee jira. Marii waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti milkaa'uu dhabe kaadiroonni mootummaa tokko tokko mariin kun gara mootummaatiin akka fashalaa'ee keessaan dubbachaa jiran. Marii waraana bilisummaa Oromootii fi mootummaa Itoophiyaa jidduutti gaggeeffame milkii dhabuun gama mootummaarraa ta'uu keessa beektonni kan himan gama mootummaarraas kanneen akka Taayyee Danda'aadha. Mariin kun jalqabuma gaafa jalqabu lola injifannoo labsuun akka hin milkooyne goosisee jira jechuun dubbatanii jiran. Taayyeen ifatti mootummaa jedhee maqaa haasawaa baatu malee wayita mariin jalqabde kanneen injifannoo labsanii fi shanee to'annoo jala oolchinee jirra kaan ajjeefne kaan ammoo hidhannoo irraa hiikkannee jirra gariin harka kannatan jechuun otoo guyyaa lama hin gahin warri injifannoo labse mootummaa ta'uun gaafii fi shakki akka hin qabne kan hundi namaa beeku. Taayyeenis mariin kun jalqabumaa kan fashaleesse injifannoo lola labsuudha gamalachuutiin
juus garuu dura khallabse mootummaa ta'uun gaafii akkan qabnee fi nama hojjetaniif maqaa kaasuun waan ulfaatuuf Taayyeen kaleessaas irra deebiin fuula miidiyaa isaa gubbatti barreeffama maxxanseen madda rakkoo teenyaa adeemsa moggaa jechuudhaan maxxansee jira. Suuraa Doktora kabajaa artisti Alii Birraatii fi sirba isaa barreeffamaan jijjiiruun kan kaa'e Taayyee Danda'a waa malli nu dhibee jennee bitaa mirga karaa sirrii dhiifnee maaliif deemna moggaa Alii Birraa guddicha jechuun fuula miidiyaa isaa gubbatti maxxansee jira. Isuma kanaanis namni siyaasaa bilisiginnaa wajjin waldidee biyya alaatti baqatee Ameerikaa jiru Dr. Milkeessaa Miidhagaa injifannoo waraana bilisummaa Oromoo jechuun fuula miidiyaa isaa gubbatti kan katabe mariin Tanzaaniyaa sun maaliif bilisiginnaa maraacha jechuun jalqabee jira. Dhugaa waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo guddaa harkatee jira jechuun kan jalqabee fi injifannoo waraana bilisummaa Oromoo diploomaasii addunyaa irratti hirkatanii fi eenyuun akka mariin kun fashalaa'ee fi bakka barbaadu gahuu dhabe jechuun dubbatanii jiran. Eenyu biyya akka diigaa jiruu fi eenyu nagee akka barbaadaa jiru diplomaasonni adda baasanii hubatanii jiran waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo galmeessee jira jechuun kan dubbate Dr. Milkeessaa Miidhagaa waraanni bilisummaa Oromoo gaafii hawaasa Oromoodhaa achirratti dhiyeessee akka deebuu qaban gaafatee waan danda'u hunda godhuun nagee barbaadu isaa hooggantoota waraana bilisummaa Oromoo dirreerraa kaasee waan danda'u godhee garasitti erguun marii yeroo dheeraa booda mootummaan waan kana irratti deebii kennuu akka hin barbaannee fi deeggartoota bilisiginnaa fi bilisiginnaan shira adda addaa xaxuun gaafii akka deebisuun barbaanne eega hubatanii booda waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo isaa hawaasa idil addunyaatii fi diploomaasiitti mul'isee jira. Kun ammoo nagee akka barbaadan isaaniif ragaadha. Warri bilisiginnaa akka nagee hin barbaannee fi biyya diiguu akka barbaadanis kan himee fi fixinee waraanni bilisummaa Oromoo dhiyeesse gaafii Oromoo takka lama jechuun kan tarreessee fi gaafiin Oromoodhaa deebuu akka qabduu fi mirgi hiree murteeffannaa Oromoos akka jiraatu akkasuma waa'ee dhimma Oromoo irratti paartiileen Oromoo kan waajjiraaleen duraa cufamanii fi hayyoonni Oromoo kan dhiibbaan irratti godhamte hundinuu hirmaatu akka qaban gaafa gaafatu warri hirmaannaa bilisiginnaa bakka bu'anii achitti argaman dhimma kana irratti deebisaa laachuu akka hin barbaanne mul'isuun dhibbaa fi dhibbatti waraanni bilisummaa Oromoo bilisiginnaa injifatee jira. Kanaatu har'a bilisiginnaa maraachee hawaasa irratti bobbaase jechuun dubbatee jira. Oduutti aanuun hawaasni Oromoo naannoo Amaaraa keessaa buqqaan rakkoo hamtuudhaaf saaxilamanii jiraachuun himamee jira. Hawaasni Oromoo naannoo Amaaraa keessaa buqqaanii lixa Oromiyaa Amiruu keessa qubatanii jiran gargaarsa namoomaa hatattamaa akka barbaadanii fi dhiibbaan hamaan naannoo Amaaraatti isaanirra ga'uun loowwan saamamanii ajjeefamanii qabeenyi isaanii duraa barbadaa'u humnoonni mootummaa naannoo Amaaraa isaan irratti raawwachuun wal qabate hanga humnoota mootummaa naannoo Amaaraatti iyyatanii qaamni itti dirmatu dhabamee achi baqatanii naannoo Oromiyaa keessa qubatu himanii jiran. Dhiibbaan yeroo dheertuu nurratti gaggeeffamaa ture Oromummaa keenyaan afaan Oromoo dubbachuu keenyaaf yeroo hedduu doorsifamaa ture haa ta'u garuu akka har'aa taaneen beeynuu duraan obsinee ture kun ammoo obsa tarkaanfateen nu baqachiise jechuun himanii jiran. Keessaa gimmaashni Oromoodha gari caalu isaan jiru xinnoodhaan nuu kililii tokko akkatti dandeenyu hin qabnu. Kanaaf horii keenyatu oofanii lafa keenya nurraatu qamma'anii nama keenyatu ajjeesanii harraasa kaleessaa tun durumaanu akkas taanee bubbulle ture ganaa kun nutti dhufa jennee nuun hambisneen Oromoo kan jedhamu kan Oromeeffaa dubbatu gariin Oromoo kan fakkaatu Amaaraa kililii keessa hin taa'u. Nukubattoota miti harreefu miti allafa sanarra teenya akaakilee an heroon isaan beekamne an barri isaan beekamne an achi ture. Gama biraatiin kanaan wal qabatee naannoo Amaaraa keessatti pirezidaantiin naannoo Amaaraa mootummaa naannoo Oromiyaatiin wajjin hojjechaa jirra. Hawaasa keenya kan naannichaa buqqee deebisnee qubsiisu jirra. Akkasuma lafa isaanii kan naannoo Oromiyaatti irraa fudhatames akka deebisanii isaaniif kannan irratti hojjechaa jirra jechuun waa'ee dhimma hawaasa Oromoo kan naannoo isaanii irraa buqqee odoon dubbatin kan isaanii qubsiisuu fi naannoo Oromiyaatti deebisuuf tattaaffii guddaa akka godhaa jiran hawaasa isaaniitiif ibsanii jiran. አገራችን ብሔራዊ ክብሯን ዘብ የሚቆምላትን አካል አፈር ድሜ በሚያረግ ከህዝብ በሚነጥል መንገድ ከፍተኛ ቅስቀሳ እኮ ነው ያለ። ለምንድነው ይሄን ያደረጉ ብላችሁ ካላችሁ የዚች ሀገር የመጨረሻ ዋልታና ማገር ጠበቃ መከላከያ ሰራዊታችን እንደሆኑ ስለሚያውቁ ነው።
ይሄን ከናር ነው በቀላሉ ኢትዮጵያን ማንበርከክ እንችላለን የሚል ሐሳብ ስላለ ነው። ሐቁን መናገር ያስፈልጋል። የመፈናቀልን በተመለከተ ሁለታችን ርዕሳነ መስተዳድር ደግሞ በበላይነት የምንመራው እና ሌሎች ንዑሳን ኮሚቴ ያሉበት እነዚህ ዜጎች በተለይ ከኦሮሚያ ክልል የተፈናቀሉት ወደ ነበሩበት እንዲመለስ ለማድረግ ስራ እየሰራን ያለን። መመለስ አለባቸው። በሰላም መኖር አለባቸው። ያጡት መሬት ማግኘት አለባቸው። መቋቋም አለባቸው። ሰላምና ደህንነታቸው መጠበቅ አለበት። ዜጎች በነጻነት ከቦታ ቦታ ሰርተው የመኖር እድል መፈቀድ አለበት። ይህን ስራ እየሰራን ያለን። ውጤቱን እንግዲህ እንደ እግዚአብሔር ፈቃድ ወደፊት እናየዋለን። ነገር ግን ዝም የተባለ ተግባር ግን እንዳልሆነ መረጃ እንዲኖራችሁ ለማድረግ ነው። በመጨረሻ እኛ የአማራ ክልል መሪዎች ነን። በመጀመሪያ የአማራ ክልልን ህዝብ መብትና ጥቅም ለማስከበር መስራት የሚገባን መሪዎች ነን። ይሄንን በሙሉ ለመስራት ጥረት እናደርጋለን። ነገር ግን ደግሞ እንደማንኛውም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰብ ኢትዮጵያን ለማጽናት የሚያስችል ስራ ደግሞ መስራት ይገባናል። አገራችን ናት። በአማራነት ብቻ የምንኖር መሆን መቻል የለብንም። አንዲት ሀገር ለመገንባት የጋራ ሀገራችንን ለመገንባት መስራት መቻል አለብን ማለት ነው። ስለዚህ ይህን ለማድረግ እኛም ተግተን እንሰራለን። ነገር ግን እናንተም ስለ ሰላም፣ ስለ አንድነት፣ ስለ አብሮነት መስበክ፣ ማስተማር በዚህ ረገድ ከፍተኛ እገዛ እንድታደርጉልን